Harka fune akkam jirtan kabajamtoota daawwattoota Prime Media kun sagantaa Daandii Haaraa torbanitti guyyaa tokko isiniif dhihaatudha. Sagantaa kenna guyyaa har'aa keessummaa tokko qabadde isiniif dhihaadhe jira. Keessummaan Prime Media sagantaa Daandii Haaraa guyyaa har'aa artiist Saalihaa Saamii afirra Prime Media si godhe kabajuudhaan istuudiyoo kennatti argamuu keetiif hedduu galatoomi isin jedha Saalihaa. Isinis yeroo keessan fudhattanii naaf yeroo keessaniif galatooma. Hedduu galatoomi Saalihaa, ati artiistiidha. Artiistii qofaa miti immoo ati dhugaa dubbachuuf sabboontuu qabsooftuudha. Nama argitee sagalee uummataa ta'ee artiidhaan hojjetaa ture. Nama uummata Oromoo biratti, artiistoota Oromoo hunda biratti dhugaa dubbachuuf dubartii hedduu kabajaa qabu. Kanaafi nama akka keetii istuudiyoo kiyyatti mariidhaaf na waliin dhufu asitti argamuu keetiif hedduu gammada. Hedduu galatoomirra deebi'e. Galatoomirra. Marii kenna eegaluuf artiist Saalihaa ati bara dheeraa biyya alaa turte. Biyya Kaanaadaa jiraatte. Hawaasa biyya alaas ta'e hawaasa biyya keenya uummata Oromoof uummattoota biratti hedduu beekamtaa hojii keetiin beekamtaa. Yookaan ammoo biyya galtee jirta. Akkamiin ilaalte? Bareedaan ergan dhufee waggaa lama gahe asumaan jira garuu jidduun deemee ijoollee ilaalee maatii ilaalee hin deebi'a. Ammoo asumaan jira. Mee hojiilee ati waa'ee keessattu waa'ee sabboonummaa Oromummaa ittiin walitti hidhatee hojiilee ati hojjettee hojiilee babbareedaa hojjettee uummata walloo deemtee waan weellisaan biraan goone uummata walloo waliin aadaa walloo Oromiyaa fi addunyaa irra beeksisaa turte san bira dabartee raayyaa deemte jechuudha. Raayyaan bulchiinsa naannoo Tigraay keessatti argama. Oromoota achi jiran deemtee dubbiste. Naannoo Matakkalis deemtee Oromoota achi jiran dubbiste dokumentarii waa hedduurraa hojjette. Maaltu si kakaasee san godhuudhaaf? Jalqabumaa namni yeroo gara aartii dhufu sirbasaa ta'uu wantoota garaagaraa aartiin kaatagorii garaagaraa qabdi. Yaa'u viizuwaal aartii jira. Diraamaadhaan maaliin muuvii filmii garaagaraa hundi walitti qabame aartiidha. Garuu akka dandeettii isaatiin namni fi akka fedhii isaatti karaa tokko qabata. Sanumas tahee wanta gamas isa fiduu jira. Ani yeroo sanitti akkaan biyyarraa deemetti umrii ijoollummaatiin hin deeme koomiyuunitii keessaa akka hawwisootti dalagaa turre jechuudha. Ijoollee achi dhalattee jira taafaan hin beekne. San waa barsiisuu fi kanaaf walitti qabanii dalaganii sanumatti dabalame yeroon dhaqu haala saniin maatiin kiyya abbaa kiyyarraa kaasee qabsaa'ota waa'ee qabsoo kanarraa adda bahanii hin beekan. So san keessatti waan hin guddadheef miidhaa garaagaraa immoo waa'ee walloo ilaalchisee osumaan asuu jiru gaafuma ijoolleetu waan hedduun dhagaa mana keessatti maaliif maatiin kootis gama haadhaatiin achi waan tahaniif. Warri ammaas afaan Oromootu hin beeknes numa jiranii achuma keessaa osoo ijoollummaan waan hedduu mataa keessatti na hafeetu jira. Yeroon karaa sirbaa dhufu haala saniin gizumaan dura jalqabu walloon Oromumaa jeetiin kan hin eegalee haa namoonnis ni beekanii sanii kan uummataa wal na barsiisee dura. Haala saniin itti dhufee keessa bu'een waan baay'ee akka seenaatti akka maatiirraas waan hin baradheef fi san booda gaa waan takka takka dubbisaa fi barsiisaa dhufee karas xiyyeeffadhee jechuudha. Uumamumaan akkanumatti ammaas waan seenaa irratti hundaa'e waan Oromoo irratti dubbisuus tahee barachuu waan hin fedhuuf hedduu waa lallaalaa hin dubbisaa fi gaa keessa koottis Oromummaan hedduu anatti waan importaantii waan ta'eef jechuudha. Jalaa hafee hin beeku sirbas waluma keessa sirbaa ammoo siyaasa keessaa dhiisee hin beeku jechuudha. Nama Oromoo tokko faarsaa wallisee'u achi keessa waa'ee sabboontummaa isaatii haa ta'u eenyummaan irraan bahu sirba kiyya keessaa jechuudha. Haala saniin inni hojjadhe waa'ee raayyaatis haaluma saniin hojjadhe achi dhaquudhaan uummanni baruu qaba. Uummata kana uummanni keenya kan waliin beekne baay'ee gargar fagoo jira. Yaada jedhuun eegalee hojjadhee san boodaas waa'ee Matakkal wantoota dhadhagaa dhufeetu ture sana boodan ergan deebi'ees karoorfadhee dubbachaan ture osoo as hin dhufin jechuudha. Waggaa lama dura achuma dhaqee karaa wanbara deemee sababii sanii inumaatu waan hedduun arkee uummatuma walloo kanaa karaa asoosarraa eegalee bikka hunda gaaf sabaa sabaatti
kabukani achi mangistu haila maryam tasnu fidejal kafa bela achi bukani nama baye jiraje chuna no sanam ne khenya rakko afan oromo dubachu da rakko sanitin gafa duran duba kamina non kunisinite he malit jirtu nijirra garu jolletenya barsifachu da tratti rakko qamna wan afaniti rayastemtu wollu makaysa manano wollu hes kamisu makaysa odemtu kha afan oromo tin barachu mirga hacuucale heddu jirajechuda akkasumaanu jechu so khana khana nanolen turunti rakko akasi khana qabde khana gaana ummatis dehese ummanis akadubatuf namni bakana bakabu e sirresu dandos khayo himbeenille motummanis tiye fanna ka irat khannuf delege mun isul hojin kan ko sanan hojjecha ture ammas wan tabiraacha khani hojjechu jiru wan khana wol fakkatu gafuma Mali ada terkini ni sirra gehema njiru yoki gargar saho qabaacha turti atakana matukot akadubarti welistu artisti oromo tukot wan kana kaka umsaketin hujjecha turte mo qamisi gargar injiratu yeron wan to ta kana hojjeduma matakali sato gafa khan raya sato wan tan hojjedde sanarti qamina gargar injiru gafa sanenu was 2015 aka alati barashandura jechu kanin hojjedde kana finchelli ginchitu egalamiga yerosan yero khanati yero hamada yero jarrisas jiru nanno san daqunu ulfata ture sin oromo dajetti akasiga fatudi siti namni khanara nagargaro miti namni nu isanin beqo wan himbein ratti maltu sigargara so khanaf ni yadadani gafan jalqaba sirbe egalo amma soddon oromo jeetin album madurarattu bar sir sirittu sirbum beqo gana yerosan sanirattu soddo waye soddor afan romotin soddon akasakasino timalje wallisetu jira wallotu jira wonto to kana ho yon hojjedu arammo eisa guragen oromo jettenu tifitti jan debise gafan wollo wallisu amammo ummata san jara eisan isan mar jara kana nutifitti jan gafan raya doko amammo jara mo tarkafin rafuratum kan malif namni khenya akasala lakata dur mata khaysanu naqanjechu gurage soddotuni guragu matanso ummata wallo nanno isin juttu san warasanso ummata raya khaysa juru oromo chijirtumo ummata jara chijiru san tigre khana san jechula so khana challenge khana khaysan ture an nagargara jechu miti so ififin gora ture guddati debise e guman dufeyo amma madewo tana ummata khenya khabuke hamare sa ture san rakko raye khay sajirtu gulale hamile isan man khayna kamitinu qoban qabanne mal wan jani rahan kay isin qofamiti man khayna khala fasara jiru hunu akkanat jira khabik kabirati baqati akhala kanat jiru jira khota lala ji namota didami wahi qindese gamana irgi jechuda rayara jila wahi qopese fi khanarati marga angasu bosona dere safa galato manjani yero sanitti gana qofo sonta ne sanu riski fudatani gafu duratis no len hojjecha turanjechu saganta san qopesuf isan asfiduf jalqabaratti amma sakasumatti demani ila kana hundo godutti ani namtakka nagargarem bekoma dalgo kanaratti ofuma fin hojjecha goda ture na yero wanto ta kana godu heddu namasodachisa wanti dufi ha dufu kana ma jesu rabbi jetti tu mamuratte de mu sanratin hojjade fi hamilen ki yedu gutamante so positive ture matan kan ko humat simto wanin je sanu matute male yero itirakade sni jiraachit la qurati ste muratis jechula halli amma egasi ummata raya ummata matakkal oromo targite oromia dan alajiran bulchin samotuma nanu oromia tin alajiran kana halati yero san goote maliti mayi an egesi jijiramni ummata sanaratti muldati jira me kayro durar gite gargar sanam si cina dabachun sun akum ha injiru akum atijette samboda motumman nanno oromia hata u aktivistonni wor finjedan dabotin siyasa abotin qabenya ummata kenata jijira jedani artistonni biras wor riwan sanaratti gadi fageñan hujjete ittifufinsa qabujira hinagar hesatu documentary nan hojjedde san namni bayen argejira manni sargejira i'm sure qama motumma hesas namonni argu hedduda argejira
has home jira da gami jira obviously so wanti godame hinjiru amma boda yo godan sanga abdine kerna mantanan abdinin qabama so gafa sanitti wanti godame hinjiru gafin isani amma gafa hammarri sadaqani dufan yero sanitti motumana norumia presidenti motumana norumia bolama magarsa turan achille akaseena namota tokko tokko dubbisni ana sellen ture bilbiluman akka achille galan namonni le nu gargarani seenani dabare ture obn ratille dabare ture promising galame fi ture ega chide man isan kan gafatan ana akkana nunjan akkas nunjan kana hingone jani wonni te hinju garu ammas jechu hono raya sakumar gino khanuma tehe sojuru amma diho obn nin dake yero akkasitti san worabe wan sani dubbatan heddun angamade jechuudani heddu tokko so amma rakko gamas jirtuni beena ummanno kun takka nuti akkana jani dubbatuni sodatani duran ukhanneti khahojjacha torre amma ga hiren kun dufe amma bodo rakko nuti duftu worri asin nu hacuuca torre afan kenyan barachu nuti oromo jechu nu orke arra khara tokko tinu rade bisejira motumma khuni hin sodanu janiti confidence niro akasi dubbatan agarejer garu khana boda erga namnu khuna kana expose de malifna no isanjiran sana mallachuante mallafa qabanifi protectioni akami qab jerru khun khana boda khana fu ani khana yachu so sani jechula mirgisani egemu fi qaba amaboda afan sani sbarachun enyum man sani kabajame gafin sani dibu da qabti yo khanan teni erga wan injifan tamo injifatame wonun digal magese amasachiti hafani hacuca tiqi wolin raban khana wan tehef khana tujramale hagara wan takana gare matakalistanan akasum afan romoting barachu hiren qabani gafatani yero baratan akkanumatti jollen qubeesanu namasirittin beenen wal barsiisa jechuudan barachaatuna documentary ani godde rajar haato humale seera wanni barumsa khaysa hingalle hin lakkaawmuf just baratani tuma kanmo walitti himani galumale khanaaf rakko guddan achi jirtu tokko sani enyum maratti oromo osonjamne warrabira akkumamma namoonni waan kana himatan akkuma arginuttu qimaantiis agawiis ummata matakkaliis ummata shinaashaa warraachi jiruus kajirantu jiraamti imma isaan kun hundi warreen biraa jaaman malee eenyummaa isaaniitiin yaamamuutu rakkoo itti tahee jiraa jechuudha soogaa mirga walqixxummaa sabaaf sablammootaatiif dhaabbanne yoo jedhame kun hundi irratti yaadamee kabajamuufi qabaa waan jiruudha waye sabab sablamota lalchelle sirba artidan wan hojjetti qabda me artifi anti kesatu in welista documentary sojjetti qama artiti ka wino rakkinna hawasa kesajiru kara artitin mulisa jirtajechuna rakkinna siyasas rakkinna sabonumas rakkinna qabsos jechun me oromo daf artistin oromo fi qabson oromo artistin oromo fi siyasan oromo artistin oromo fi sabonumman oromo walif mali akamitti lalta qodi artistin sabonumman ratti qabu qodi artistin qabso kesatti qabu siyasa biyetti kesatti qabu hagabiye kana kesa lemi biye kanati siyasa rabilisata undandeto dimi biye kana akuma nama kamiyu lalchiso artistis ni lalchisa jechuna so qodi artistin oromo siyasa biyetti kana kesatti qabata ture jijjira mandurati egamo galaman kana kesatti ture malini akka artisti tokko ta koni woluma galatti artin oromo da siyasa oromo kesatti sato ummata biratis khara hundan qonni niqabu qabacha ture guddada ka ummatatti yolalle malif jannan artistin oromo fi khabra adda situation in kenya adda mal bijanna midan nurga hature khana ka sabab raga hurra adda khoni wan ifajru khana wan tef oromo ummani oromo nama dabate fi dubbatu finqabani qabacha sin turre khanaf
ifif bakka wal buuse oromoon waliif falmataa ture yoo addunyaa biraatti dabarre ameerikaas haa deemnu kanadaas awurooppaas maala riipireezidantaatiivii qabu nama ummatasaa bakka bu'ee dubbatuuf falmuuf gaafis gaafatus kana qaba oromoon kana hin arganne kana waan ta'eef baratamee kanarraa ifii waliif dhaabbachuun eegalame artistiin gara siyaasaatti gale jechuudha maalifii artistii biyya biraa yoo laalle siyaasaa waan isaa waliif fiduu hin jiru muuziqaa waan fedhan taphatanii wahuma mataa isaan dhufe waan yaadanii ekspiress godhu baqqaa isaan barreessitee artiin ammaassanii waan sitti dhufe baastaa kireetivitiidha ummanni san laalee waan fudhatuu jira waan ummanni agarre ka'ate argituu jira hogguu artistii taate uumuu dandeessuu jira argitee irraa himtuu jira san qofaa irratti xiyyeeffatummaa nuti immoo gama ummata keenyatti as deebinee siyaasaa fi miidhaa oromoo irratti ka xiyyeeffate walli isaa oromoo qofa dirqamee jechuudha ammas ka tahaa jiru sanuma ture jechuudha kanaaf artistiin akkasitti ilaala ummata oromoo rakkoo ummata oromootii fi artii fidee siyaasaa walitti fidatee ummata isaa diffee hin dhugootti bahee hojjechaa ture ummanni immoo akkamitti artistii ilaala yoo jenne bakka kana rakkoon guddaan ka jiru osoo artistiin tokko bahee du'aa jiru ummataaf hidhamaa jiru argite waa meeqa ta'e artistiin oromoodhaa gubbarraa yoo kaafne jalqabuma afran qalloo kaaseetu yoo kaafne maqummaan afran qalloo jedhamu kun akkamitti bahe maal biiftuu gadaa maal waan akkasii jechuudhaan yoo itti moggaafamu taate oromoo tahuutu beeksisaati mee maqaa biraa afran qalloo waan akkanaatiin haa dhufnu jedhanii itti yaadanii godhan rakkoo yeroo san turte irraa jechuudha achi kaasee walli isaan keenya hacuuccaa keessa jira du'aatuma jiraa jechuudha sii galeeni ummanni immoo maal jaa artistiin tokko siyaasaa keessa galuu hin qabu jaa asitti bar siyaasaa keessa jira hogguu rakkoon itti dhufte ka'ii gali nuu dubbadhu siin jiru hoggummoo kaan maaliif siyaasaa keessa galtaa siin jiru hogguu ageenistii keenya deemu barbaadan sii galee amma waggaa shan maal dura hogguun walleenii miti miidiyaarra taa'ee mirga ummata kiyyaatiif oromoon akkana taate kun ta'uu hin qabu maal giseen jiru jabaadhu maarree maal siin jaan garuu hogguu yaada tokko tokko waan mataa keetii ibsachuu fedhu waan gartee akkaataa namni tokko hin feenetti ati immoo san yaaddee jette ati siyaasaa keessaa bahee artistii kun hin galchu siin jaan hogguu duunu sanu hin duwin aayisin hin galchu maanuun hin jeyin kanaaf akkaataan ummanni ittiin ulaalu sirratu qaba jechuudha malee dirqama namni nuuf kaffalee nu ajajee itti nu dirqeen jiru kanaaf ifif itti seenne yeroo waan tokko goonus if ajajneeti malee ajaja nama tokkootiin an akka kiyyattiin deemu ifif hin godhaa yoo fedhe ni fudhataa yoo feene ni dhiisaa wanni ani beeku waan ummata kiyyaaf ta'u waan hin arku dhugaan arku hamaan arkus akkana akkana jechuun mirga guutuun qabaa jechuun saniin beekaa saniin lafa kaa'e. Mee qooda artistoonni Oromoo qabsoo bilisummaa Oromoof bulchiinsa wayyaanee keessatti godhan akkamitti ilaaltame? Karaa biraatiin artistoonni qooda qabsoo Oromoo keessatti qooda hin kennine kakkanumaan argitee sirbuma jaalalaa fi maalii kana weellisan hedduu uummata biratti fudhatama hin qaban. Uummanni nama waa'ee sabboonummaa, waa'ee aadaa, waa'ee qabsoo bilisummaa Oromoo artistoota akkasii dhagahaa ture jechuun wanni keessa dabarre qooda artistoonni bara san qabaachaa turan hunda isaanii ni beektaa akkamitti ilaalaa turte? Qoodni isaanii guddaadha. Wallisuu qofaan osoo hin taane hawwisoo garaagaraa ture. Hawwisoo amma karaa naannoo keenyatti hawwisoo odaa bultumtu jira, hawwisoo darakkuutti jira, hawwisoo caffee gadaattu jira. Hawwisoonni kun adda bilisummaa Oromoo keessatti hedduu humna guddaadha. Ummata keenya qaree wantoota addaa ummata keessatti hambise hawwisoo bara saniitii jechuudha. Akkaataa hawwisootiin sirbuu bira taree walli isaaniis haaluma saniin hamma hidhannoo waliin gaara galanii walli isaa hojjechaa turan fakkeenyaaf Aadam Haaroon fudhachuu dandeenya. Qabsaawaati wallistoota gaafa sanii keessaa namni hidhatee lolaa sirbaa tures tokko isa ture garuu hedduudha amma suutee bareen toofaa jira amma walli isaaniinis ijoollee akkasii jiraa jechuudha osoo sirbuu qofaan osoo hin ta'e hidhannoo waliin haqabsaa turan wareegama lubbuu kennanii jechuudha erga achii as deebi'anis akka amma ismaayyoo faatu jira akka eebbisaa addunyaa faatu ture
خانم ما قالوا متنا خيست تجي سني لفرار كسات ورنجتشود خناف قوني واللسان أرومو قباتشات وري قبصو أرومو خيست تدوري الرحمة أما تلي قدالة خدورة كسيس فانو مسان قباتيه وفينمو وقا شنن جهان دبري خانا خيست تلي أغر ريجر واللستوتا أوسو دوون ساني جراتشون إنبيك كامني خاكا يوسيف فان خبدني أغا أما إنبيك كامني تجراتشو خوني سيرنما أما خانا كنا خيسا وقا أما دبري أنغا جرياس جروسان خيست واحد دود أبني جر خونون ديگا واللسان واللسان أورومو قزي قابسون أورومو اللي انتكو قابنو يتي أمتا اتخاصو فيو لدا كغازة تججو هم نتغوري همي لدا انقاسا توري قابسو كيرو رتيس أكاسو ما توري خنافو خون سياسان الدنبوهو هم وري غمالو بوتي واني ججاتوران خناف أمني بري يرو واللسان غما سيربوتا غرغرا خبرا خا سياسا راتش بهته ما مرقانو ديسي even kelaba saato hu malato sila sirbi tin walifamu tabatamu qobar sirba jala la khan normalu mate khanami hamma achi senutil khana tu fuda tamamma ila oso mana muzika khana khana hin khasin dura kaseta bakati gurguranu sidi tigurguramu jachula hinjuru amma tokollen bakati gurguratan yo sirbawta siyasa at least album khaysa tokor lama hin qabanne sirran bitamu sidin kanke de miti abicha mana muzika senja ittibaasi hotto namnina rambitu sinja hanafu hagastaka powri qabaga rakun guddan amma an yero gari arti ma oromo tifi arti worre biramma sirba afan amara afan tigrin sirba mu heddu yero lanno sadarkan guddin arti oromo na yachi sisa yero gari akamillalta kana midda heddu qabnanti artiston khaysatto artistin biya jiru akkatan inni ittijiracha tures hedun sane amalle akkatan ittijiran akkata sadarka wallistoni bira khajen khun ittijiratani miti namni otho khaysa deme bare lale arge wahid tu galafi worren daqe hillal khanas irallal tumalif wanta kanga khaysa dim tutti inbeit wantef wallisaromo uffate bareede malif namni gize gal bohu protocol isaiga hamma fede rakkataleto babareedani di manif jiru gari jiran fatti fakkata hoggu manatol debu fi bakkeni jiru probably manasati miti manu masaye basa takka mana firafa jiratu so namni rakko akana khaysa jiru quality barbaachisu haka jarribira basu kan hojjochu hindando kun jochun mallaqa fis khaysatu amma sirbatoko audio sa studio rahati wala lo barre sur rahati jechuda mallaqne basun kha egalam yedelo raigale studio ga fasenturra jiato kol sir rafita yo defte deleidi sirbi qataro achitti sidde bisani fi wana chi bas turra hase jechuda achir rahati sanfitte mixi fi mastering ganda bira achi deite achi khate camera bira deite worashu bisurran khana hundan hoggu deleidi mallaqa amata tokko inni dalagate hin arganne baasu qaba so kana hoggu gootu sadarka qaba nuufi worri biraaqi qamati khanaf nama isaan gargaaru feessa bakkiti promotiti godaman hinjuru sagantan dihate waltajiratti hojjatan jiraachan turre ega jiraachu ega lerle enyu dalaga hala khamin dalagama wanni jaamuntin wan heddu takka jira khan maalif amadu bachu himbarbaniyan hada bor wanni hundini dabara gafonti hundi sirratu tujra khanawan tehef wan gafatif chit pointi yemego ufeleti sora ko khana hunda jara namna khana khaysa jur akamti wangari hojjachu danta gargar safada artin malaka fis barechu telagu khana afrakon khayna hedu khanawan tehef natifakata sadarka baratin gohun ni ulfata Thank you.